Mi'arra wayii surprise hin goone jenneeti. Maa inni asii Qo'aa isin argisiisa. Buda na ergite immoo caaltuuti. Nu ilaalaa. Wayyoo wayyoo wayyoo. Ee garbittiiti essee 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 essee. Waaqni rabbi rabbi ishii haa jiraachisu na haa jiraachisu essee essee dididididididi caaluuti wayyoo caaltuuti essee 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 essee. Akka na gammachiistetti ishii haa gammachiisu ayyaanni koo. Rabbii waaqni waaqni alagaa fira ishiidha haa godhuu caaltuu tiyya essee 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 naa jiraadhu naa galatoomi naa ulfaadhu caalii tiyya ammallee umurii bara baraa si haa kennu jireenya bara baraa si haa kennu rabbii caalitii akkana ni gammadetti waaqni isa gammachiisu rabbii nagaan biyya ormaatii gammachuudhaan na bira isa ga'uu akka si yaadetti si dhungadhee akka na gammachiistetti si dhungadhee Naman tanan gammade immoo si dhungadhee quufu naa godhu bakka kee kunoo ilili caalee tiyya bakka kee kunoo kun nani dhungadhu waga si dhalee jedhe qamadii tiyya. Eshi tokko sidi. Inni immoo maa inni? Isa lafa godhu kana sin. Indee maa inni kiyyuma hojjechaa baate ishiin bara badee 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 caaltuu kiyya. Badee asii. Maali asii? Wayyoo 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 caalii wayyoo caaltuu wayyoo wayyoo. Basmaam basmaam basmaam. Badee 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 qacaalaa kiyya see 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 qamadii kiyya badee badee. Badee badee badee. Akka na gammachiistetti isa gammachiisu akka alamii naatti uwwistetti alamii sitti haa uwwisu fayyaa kee dachaa dirribaa sitti haa uwwisu fayyaa naa ta'i naa jiraadhu anan ani gammadi naa gammadi gammachuu malee gaddi si biran ga'inii fayyaa malee dhibee si biran ga'inii nagaan naa si haa fiduu caaltuu tiyya bakka ati na gammachiiste akkan gammadee si dhungadhutti rabbiini waaqni Dhaloota keetii Rabbi fayyaa si haa godhu alagaa fira si haa godhu obboleettii ormaa obboleettii haadha ormaa akka kootitti haadha si haa godhu abbaa ormaa akka kootitti abbaa si haa godhu. Kanan ani gammade naa gammadi isa gammachiisu gammachuu malee gaddi sin arginiin jedha qamadii tiyyaa. Kunoo tuni sinatti fakkaatti maalan godha si silaa argee sin dhungadhu hin jedha caaltuu tiyya. Irraa kanas. Kun immoo maalan godha taa'ee Nadi caaliiti. Wayyoo wayyoo naa jiraadhu naa ulfaadhu naa guddadhu isa guddisuu rabbii akka ati naa hassaabdetti waan gaarii si hassaabu rabbii waaqni uumaa waaqni ganamaa waaqni rabbi. Fayyaa si haa godhu caaliitii fayyaa naa ta'e ammallee fayyaa dachaa dirribaan alagaa fira godhe nagaan akkasii ergetti nagaa isaa galchu akka na gammachiistetti gammachuun naa si haa fidu. Caaltuu tiyya waa inni dhalaa naa jiraadhu naa galatoomeen jedha. Akka nammoo yoo ati na geexxetti isa geexuu si warqiidha isa geexuu alamii isa geexuu umurii bara baraati isa geexuu siin jedha caaliiti. Basmaa basmaa basmaa. Caalii maalan godha kaabade caaltuu tiyya. Bade caalee tiyya. Naxalaa isaa argite? Naxalaa. Naxalaas qaba innis. Innoo naxalaa burte. Naxalaati kan. Eh, naxalaa sana. Kun hin qabu. Bade caalee tiyya bade garbittii tiyya naa jiraadhu naa jiraadhu naa galatoomi. Naa galatoomi jedhe akkan gammadetti naa gammade.